Ilma aalama hundaa mana Nasrii. Rasuulli ka je'an aleyhi salaatu wassalaam, Ana wa kaafilul yatiimi ka haateyni je'anii quba isaa isaanii. Ka Ayrooppaa jirtanillee, ka Ameerikaa jirtanillee, ka Kanaadaa jirtanillee, ka Khaliija Arabaa kullii keessa jirtan. Boru galgala mana Nasrii Aanoleetitti wal geenna jedha ulama'ni aanaa Gadab Hasaasaa. Guyyaa boruu mana Nasrii Aanolee, achitti shaayii booda achitti isin eega ulamaa'ni marti. Kaan ammoo ciinii boru galgala mana amma isinii himanii kana irratti waan wol gayee isinii lufuufi. Ilma aalama hundaa mana Nasrii Aanoleetitti ta'a. Amma isin ummanni Islaamaa bakka jirtanitti ijoollee tana kunuunsu'uuf bakkee isaanii san akka cuftani. Ijoolleen sheekarraa baate nama 20 nu bira dhaabadhaa ilmaan teen. Mana obboleessa keenna Nasrii Aanoleetitti gara tiktookiitiin salaata ishaa'ii booda wal arguuf deemna. Kallattimaan warroonni kaleessa ulamaa'a cinaa dhaabbachuun, hayyoota cinaa dhaabbachuun, nama diiniif miidhame, nama diiniif cabe bira dhaabbachuun aadaa isinii taate yaamsa kan akka nu uwwaattan jechuun barbaada. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Suudeti. Birrii 10,000 abbeerota abbaa kiyyaan hangafee nama jaha, obboleeyyan abbaa kiyyaa nama jaha, jahan keessaa namni shanii ganda akiraa deemanii jiran. Akka isaaniif Rabbi araarama birrii 10,000 hin kenna. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Abboota keenna kan eegana ganda akiraa deeman sanniin Rabbiin jannata ofii Rabbi isaan haa qubsiisu. 40,000 tun hafe du'aa'ii akka walii galaati ulamaa'iitu nuu godha. Alaamanni kee haa tolu, duraa duubni kee haa tolu. Ati tanii kee yaadattee sanyiin si yaadattu Rabbi sirraan haa baasu maashaallah. Ustaaz Xaalib Urreen beekaanillee jama'aa masgiida Barakaati Adaamaa. Badambitti isin beeka. Adaama maashaallah. Barakaan diinii duniyaa si haa seentu. Barakaan diinii duniyaa si haa seentu. Aamin aamin. 40,000 tun hafe. 40,000, 40,000 tana namni. Osama ergadhu mee Osama dafi dafi ergadhu osoo si jalaan guutin dafi keyrii tana dhaqqabadhu. Eshi amma itti aansee ammoo namni hin dubbatin hin jira ree mee wannaa warra ni galchaa qoy daqiiqaa takka. Warra gassii keessa jirtan keessa mubee koo kan jedhu dubbadhu mee. Mubee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Inni nama meeqan na galchedha. Osoo dubbatee fitin buustan baay'isee mucaan osoo dubbataa buustan. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam Waalaikum warahmatullah. salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Nagaa nagaa jirra alhamdulillah. Ayyee anallee 15,000 kenna na qaba. 15,000 eenyu maqaan? Osaamaa Kadir. Osaamaa Kadir. 5,000 ittaa guutuu dhiisi maqaa Haji Kadir Waaqootiin 5,000 ittaa guutu abbaan akkasuma nama ifaajessaa oolame 5,000 itti guutu. Obboleeyyan lamaantu walitti taphata Ustaaz Xaalibu. 25,000 qofatu naaf enaa sage. Assalamu Osaamaa alaikum 5,000 warahmatullahi itti adabu wabarakatuh. dhaara obboleessuma itti Kuma mursiisa. tole tole. 20,000 rakkoo hin qabu. Osaamaa 20,000 qabadha. Osaamaa Haji Kadir Kuma Waaqoo. 20, 20,000 qofatu naaf. Sabrii amma sabrii naa dhaqqabattu kayrii kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. An 40,000 guuta jedhee inshallah an Haji Muhammad Duubeeti hasaasuma. Allahu Akbar. Eessa Siif jiraata ergaa sabrii? inshallah. An USA Eessarraa? jira. USA jira. USA obboleessi illee reefu seenee dhufee 100,000 nuu kenne seeyfaan hin bee argitanii mi? Mangisti warra Asasaa ka reefu jedheen sen obboleetti illee dhuftee kinoo 40,000. 40,000. No seeyfa Taajimmaa Midduu beeti. Sabrii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Xaalibu maaltu hafe? Du'aa'i. Kennillee Rabbiin jannata Du'aa bichaa. naa gammachiisu. Hundaa Du'aa'ii sirriin nu godha inshallah nu hundaafuyyuu. Inshallah anillee qarshii 10,000 qarshii 5,000 mucaa kiyyaa fi waggaa dheeraa ture inshallah akka Rabbiin nagaan na hiikullee du'aa naaf godha. Qarshii 5,000 immoo anaa fi qarshii 10,000 inshaallah ni galcha. Eenyu maqaan haadha? Mariyamaa Haji Jamaal. Mariyamaa Haji Jamaal. Mariyamaa Haji Jamaal. Dubaay irraa. Dubaay irraa 10,000. Xaalibu ሞልተዋል ወይም አልሞላም? Success. ሞልቷል። Success, we are success, alhamdulillah. Praise be to Allah. Faaruun ka Rabbii kennaa. Inshallah. Meeqa geenam? 8,025,400 walitti yoo deebi'an 8,425,000. 400 Haji Saidii waliin jecha. Du'aayi nu godha. Akkatti dubbachuu danda'a. Akkatti waa dubbachuu danda'a deemuudha. Abbaa Abdallaa dubbadhaa, maal takka isin dubbadhee dubbatan. 100,000 naa taata yaa jechuudha. Dhiifama jittumaan naasa. Wayyee. Nama kayrii tana gamasii yoo ati qabattu, gamanaan namni adda durummaan qabate haajii kenna, hajinnikkaa kaadima ulamaa sagantaa kana mana isaanii kana Rabbiin illee itti badhisee badhinnaan sagantaa guyyaa hadhaa keessummaa dhufe kana guutuu isaa isin jidduun haralleen baafanne, nyaannee dhugnee haga daqiiqaa amma isin argitanii kana yoo namni nyaatuu dadhabaaf dhiise malee nyaata dhabaaf namni dhiise hin jiru. Akkasi, alhamdulillahi. Haajinnikkaa jechuun isaani kaadima ulamaa'iiti, abbaa rakkataati, kidmaa diin keessatti nama fakkeenna gaarii nuti godhannu. Guyyaa hadhaa birrii 250,000 transfer godhanii duratti moobaayilaan nutti mul'isanii afaan lamaa isinaa salaama gaafatanii time haajii kenna kana. Ijoolleen isaaniillee, ilmaan isaanii, ilmi kinniisaa kinniisumaa, ijoolleen shamarranii haga humna ufiitiin jettee 10,000 10,000 itti dabalanii 10,000. Eessumni isaaniillee waliigalatti haji kenna, hajinnikkaa nama biyya keenya keessatti nullee alhamdulillah waan rakkoo islaamummaa fi masgiida keessatti ol kaanaan dura dursu ani mallaqa kana waaqee faa keessa deemee guura. Masgiida isaan jiran ijumaan laalleetumaan haji hadha nu cufaa yoo jenneen, akkasitti inshallah 100n gaafannee, 200n gaafannee, 500n gaafannee, alhamdulillahi nama rakkoo hawaasa keenyaa keessatti fakkeenyummaa gaariidhaan lakkoofsa tokkoffaadhaan nu dhaqqabu. Rabbiin duniyaa akiratti illee isaan haa mul'isu. Bareeduma isaanii mul'atte zarii isaaniititti Rabbi nu haa dabarsu. Du'aayin tiyyaa miti, mee afaan lamaa inshallah salaama isin haa gaafatan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Akkam naguma? الحمد لله رب العالمين. Naasa si salaama si gaafataara. Warahmatullahi wabarakatuh, mangistii Noora. Mami. Jirra, jirtu, fayya nagaha. Jiraadhu, nu jiraadhu. Amiin, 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 Hajii Yogi. Abbee saahiba keenya, maatii illee haatee illee karaa warra keenya. Ayyee. Ulfaadhu, ulfaadhu, kanarra wanta argamte guddifneeti. Nama qabna, nama jabaa qabna jennee si ilaallataarraa ulfaadhu, barakaa bootaas dhiyaatoo Rabbi. Amiin. Guddifnee si gammanneerra, uummanni kun muluunu uummata baay'ee asiraa. Ulfaadhu, ulfinni sirraa jiraatu. Sirraa jiraatu. Ulamaa mulummaan taa'ee du'aa isii godhaa bulee, Rabbi kana caala darajaa si haa ta'u. Ammaa tana caala guddisee si haa ta'u. Amiin, wallahi hulaa keyrii isintu nu saaqee. Haajii keennaa mana keessanii olumaa'ii jalaa bantanii, nyaachistanii, obaastanii, horii keessanillee kennitanii, keyriin isin faana haa deemtu. Wallahi anuu ijaan isin arguu kiyyatti, nama akka keessanii waliin hojjetuu kiyyatti, keyrii isin keessatti argamtan keessa argamuu kiyyatti hedduu hedduu gammachuu guddaa qaba. Olumaa'ii kana bakka takka nu qabdanii nu bareechistanii, sagantaa kanallee nu bareechistanii, platinum sponsor Ajindika. Platinum, you're right. Galatooma, albaadhaa jennaan. Namicha mitee nama baay'ee jira. Shee Musa jira. Haaji Abdi jira. Shee Abdurrahmaan jira. Kunuuti Shee Umar jira. Nama kanniintu bareechiseera. Naa baay'ee jaalladha duubaan anillee qacceen jira inshallah. Inshallah haji kenna nullee gaafa biyya galle Shaashamannee dhufnee buna dhufnee dabarraame nun dagatina. Inshallah, inshallah, inshallah. Beekumaa keessa bu'aatu jirta kaa. Ajuusa mee gotta ajuusa. Sheemuusaa fidaa, Sheemuusaa jechuun bar oksijiiniidha. Sheemuusaa Maammaati wal beektanii Nasri. Ee. Sheemuusaa Maammaa. Maa waliin haasaa turre dheengadda bilbilaan. Sheemuusaa. Warra sagantaa kana bareechuu keessa shoora guddaa guddaa taphatee fi haqiiqamatti namni nama hin galatoofane Rabbiin illee hin galatoofne. Waan nammaanuu abban maanuu dhimma kana garas bu'ee garana jedhee sagantaa miidiyaa keeborii fi akkasumas miidiyaa kaanis qabatanii magaalaa Hasaasaa dhufuu keessatti ulamaa achi walii qabanii akka sagantaan kun kallattiin isin bira gahu gochuu keessatti guyyaa hadhaa kun akka milkaa'eetiin ulamaa'iin bakka sana dhufanii haala kana wanni jedhan keessatti tokkoffaan namni shoora guddaa taphateetiin jedhee isaanii haqiiqamatti haala nama kennaa kana ka tokkollee dubbanne ka biraallee waa isa caalu fakkaata. Hundaa olitti nama akkana qabaatuun kenna hedduu nama gammachiisa. Mee isaan illee gammachuu waa itti dhagahame akka dubbatan daqiiqaa gabaabduu. Alaikum assalam. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Musa iyyuu TikTokii bannee harka kenna ammaa acham isaanuu famous gochuu qabna. Yoo baatu. Amma miiliyoona jira TikTokii isaanii. Ani miidiyaa fuulee taa'ee baay'ee waraabamee illee hin beeku. Dhugumatti haqiiqatti ani nullee si jaalanni Rabbilee si haa jaalatu. Amiin amiin. Wallahi darajaa kee Rabbi ol haa fuudhu. Sa'aatii hin gadda sa'aatii 9:10 gidduutti si bilbillee womaa oduu guddaa sitti naasawin eegu uummanummaa kun oduu jettee yooma san murteessisee yooma san bakka boru jettee namni waan ganaa torbaanitti iyyaatti beellamaatti as gabaabsitee waan amma duratti dubbatu san hajaasi jirtu san humni bita Rabbiiti. Hajaa namaa Rabbitu keessa namaa ba'a, Rabbi keessa si haa ba'u. Amiin amiin amiin. Wallahi Rabbi keessa si haa ba'u. Amiin. Baay'ee karaa keenya keessatti haqiiqa baay'ee si galatoofadha. Abshir haji kiyya. Nasri. Wayye. Silaa yoo namni guddaan dubbate silaa xiqqaan akka kiyyaa kana dubbachuun baay'ee bareedaa miti. Anyway, baay'ee galatoomaa insheenawaa jalqabarraa keessa argamuu dhabuu kiyyaaf galteellee natti galtee silaa ana namni abbaa itti ta'uu qabu. Homaa rakkin hin jiru waan kana namni amma akka miidiyaa kana xixiqqoo keessa beennutti warri hin galcha jedhu kun afaanumaan galchaa. 90% warra galchu natti hin fakkaatu. So kanaaf Rabbiin kadhannee akka galchan goonaa waan kana part two itti nuu godhaa part two kun wannaa kiyya. Requestii kiyya, by the way. Nasrii. Yaanni bareeda, waan ajaa'ibaa. Namoonni guyyaa TikTokii kana yeroo tokko tokko ima shakkamallee laakiin ammoo sagantaa kanarratti ulamaa'ii gurguddaa Haji Yusufiin argaa, Shee Umaran Shaaggo argaa, Shee Hasan Haji Abdurrahman Fatanaa argaa, Shee Adam Haji argaa, ulamaa'ii Shee Habib Leencaa argaa, Sheeka keenna Haji Ibrahim Shaafuu argaa, namoota Shee Haji Shee Musaa Ahmad argaa, ulamaa'ii kanniin argaa namni niyyatee mallaqan galchuun ayittaassabiif እንደዛ አይነት warri sun asuun dhufnellee hin dhufina, yoo jiraattanillee nagaumaan galaa jenneeni miiliyoonni 8 tun 100% 100%tti galuu isii Inshallah, Rabbi shakkii dhugaa. takka illee hin qabnu, we have no doubt. Thank you. Alimu tokkoffaa waan kana keessa 80% namni hirmaate ijoollee ta'e na bilaaqiiqa amma dubbii fi ilkaan addeen bareeda. Ijoollee beeynu hedduun kunoo amma abbaa Abdallaa kaas jiru ka 100,000 abdii ukkumee akkasi ziyaadaa ji waliyyee kinoo kaas jiru maatii isaa wajjiin qarshiin gurguddaan jechaadha. Ijoollee mateenniini kinoo sabriin isin obboleessi isiitu 440,000 kaaja Mahammad Duubeeti. Ani qarshii kanarraa ani deeggarsaaf baay'ee freshiidhaa miti. Waggaa meeqa dura awwala TikTokii kanarratti namni takka ilmoon namaa takka namni na dura TikTokii irra deeggarsa sassaabu eegale tokko illee hin jiru. Akka TikTokiin dhufe bara 2020 21. Yeroo ummanni keenya gammoojjii Baalee keessa beela'an Shee Ibsaa fa'aa wajjin taanee Baale. Jalqaba namni qarshii 2,000,000 halkan lama kaashii iluu fa'aa wajjin guure. Yoo san Abdii Hukumee fa'aatillee ni jiranii mana kiyya kanatti guuratame. Ani beekaa TikTokii kana jibbee irraa dhiise malee warra awwala TikTokiin kun akka dhufe itti makame keessaa tokko. Birrii galu hin beeka, birrii hin galle hin beeka. Akkanan laalee jecha. Maaliif dirree jira waan ta'eef wanti kun. Kun tokkoffaa waan diiniif godhan. Yeroo baay'ee amma birriin hin galle kami beektanii? Ijoollee Liibiyaa qabamte fa'a. Nama firaa fa'a, nama dhibame, akkuma wal beekum, akkuma wal hin beekneen warrummaan feemasii kun warrumatti dhiyaatu koomishinii fa'aa kennanii fi garama jalaan dhufanii woma ta'e woma hin taane miidiyaa irra nu gargaaraa jedhan. Waan namni muudii qabatee dhufu namni illee muudii itti qabateetuma bira tara. Kuni waan diiniiti. Sagantaa Haaji Yusuf Ciroo irratti argame. Sagantaa Sheekh Umar Anshaaggoo, Haaji Ibraahim Shaafoo irratti argameedha. Kuni waahee akka Gadabitti har'a ilmaan Oromoo waliin taatee ijoolleen Gadab seenaa dalagdeedha. Dhibbarraa dhibbatti 99 miti an shakkii takka irraa hin qabu. Akkas. Namni yoo salaatuuf yoo ibaadaa dalagu akka kheyriin tun jannata nama geessitu hin beekan. Jannata bara har'a ijaan argeeti miti namni abdiidhaan no. Abdiidhaan qabiin shehu. Shehu qab kaamera keessa jiran. Kanaaf abdiidhaan namni ka ibaadaa dalagatu Ani ka namarraa 8,000,000 guutuu fi 40,000 jedhe inshallah amma 50,000 guuteetuma erga halas du'aa inaa Allahu godhaa. Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bari mashallah wanni dhugaadha Nasrii kiyya dhugaa jettanii namni ammallee miira keessa jira. Shayxaana na taate. Isii argee laata kaamera. Paartituu nuu gootani ittillee nuu fuftani namni itti fufuu fedha. Amma ulamaa'iilleen dadhabani sa'aatii Nasrii gadaa irkatanii Nasrii kiyya meebi akkanuma gootanii paartituu galgala yoo itti nuu Alim fuftanoo. Abbaa Abdalla alimman illee ummanni illee alimman taa'aa jiran illee dadhabanii bakka shakkii bakka mallaqni guurame hin galuu tana dhiisa dubbii yatiimummaa jarana ijoolle ta'een nuuf jennaan jabbileenin hin beektani jedhe jedhani. Akkan. Waan hadha guuramee fi waan hadha ta'ame kana keessatti 100% I believe it, takka ka shakkii tokko hin qabne mallaqni tokko ka irraa muramee hafu hin jiru, guutuun guututti harka dhibbarraa dhibbatti ittiin amana akka galu tana itti quba naa qabaadhu, qalama diimaan jala sarari tun beekamtu, shakkii tokko malee akka galutti beeki takka jedhe. Lammaffaa, dubbiin dubbii yatiimaati, dubbiin dubbii aalimaa, dubbiin dubbii Sheekh Suleymaan Qumbiiti. Kana quba qabaadhu. Namni akkanuma miiraan fiigee tun dubbiin dubbii miiraati miti, beeki bakki jirru tun. Dubbiin dubbii boo'ichaati, dubbiin dubbii quuqamaati, dubbii yatiimummaati. Kanaaf ummata keenya ammallee abdii irraa qabna. Ummanni keenya uf gargaaruu miti nama gargaaruu keessatti shoora guddaa fi qooda guddaa ummanni taphatu, ummanni wirtuu lafee dugdaa biyya sanaa ta'ee jiraatu yoo jiraate tokko ummata Gadabi. Tanatti nyaadhu dhugi. Hin haftuu sumuuniin takka alatti hin haftuu, tana shakkinaa qoma dhayadhaa hin galtii. Paartii lammaffaaf sadaffaan itti hafufuu yoo jettan Ijoollee teenya abdii we are okay. kaleessaa namni miidiyaa kanarra finnee irraa ciraa ture bakka nu waaman hundatti kutaa Oromiyaa 11 keessatti akka Arsiititti miti akka Oromootittu awwala abotti dhaabannee hiriirree hiriirsinnee duniyaa nama kennaa hunda bakka hundatti hirmaachisaa turre. Gaafa nama kennaa taanuu fi gaafa aalimni guddaan ijji teenna tun gurraattiin Haaji Yusuf Ciroo nu afoo dhaabatanii olomaa'ii guddaa TikTokii irratti finnee unkaan waadaa gallee ganuu miti gaafa waan tirki mirkiitu namni keenya takka itti saalfannee hin beekne waan kanarra jecha. Namni galata namaa hin beekne galata Rabbii illee hin beeku. Dr. Asliin faati, Maakii Ooroo faati warri waan kanarra dhufanii hirmaatan. Sagantaa kanatti lubbuu godhan waan yaamicha olomaa'ee awwaatan ana biratti galata guddaa qaba ijoolleen tunniin lamaanuu. Isinii galee kabajaa guddatu isaanii mala. Ijoolleen biroollee keessattuu Asliin jalqaba irraa dhufeen waliin dhaabatee waan jiru maallaqaanillee hirmaatee sagaleenillee ta'ee hayyamsiifatee deema. Galata guddatu isaaf mala. Obboleettiin teenya Maakii Ooroollee sa'aa 2 ol gastii kana keessa nu waliin teete. Isiifis kabaja guddaatu mala. Ka waan kanarraa hafeen maal jedhe Nasriin jedhe. Kunoo ila bakka xaalibuun faatii jiranis sitti hima. Birrii kanarraa birriin hin galle waan 8,000,000 waadaa galan kanarraa sanuu ka warra galmaahee bicha 8,000,000 kun yoo birriin kun ji'a takka waan hin geenne keessa xuruuramee hin galle wallaahi ofii irra deebi'an sagantaa kana. I promise, kakadhee sitti hima. Yoo birriin kun hin galle barbaaddan marsaa lama sadi maa irra hin deebiin, manni kiyya yoomillee qophiidha. Ka kana jedhu fakkeessaaf osoo hin taane confidence waan irraa qabuuf. Aalimman gugurdaan asirra walirra kukkufanii ciciisaa walirra tataa'aa akkana as bulanii takkaa ijoolleen teenna nun saalfachiisa. Birriin akkana farda waa bahu haada irrattuu beekan jedhanii bara mammaaksa. Farda waa bahu haada irrattuu beekan. Dubbii milkooftu dubbii milkoofne abdii anillee atillee miidiyaa kanarra turreerra bareechisnee beekna. Bakka itti namni wal shawwaadee dur jedhuu fi bakka namni itti of mureetiin itti hojjetu indii raasu ijaanuu laallee beekna sii galee. Dubbii ka'umsa gaafa ati gargaarsa takka jettee eegaltee irraa si beekna. Utuma laali Sharafuddin illee jedhanii namni Master Sharafuddin illee. Ebanne Master Sharafuddin waan kan waliin rafaa buleen dadhagadhe. Akka Waa takka goonu waa takka asirratti wanni jechuu barbaadu ergaa dalagamee waan gadabiin illee fakkaatu 10tti olaa guunnu. Amma miti dijaar qaal ustaazota kunniin dadhabani. Qeerroo kiyya nashaatni kee bareeduma. Amma manguddoonni illee dadhabani. Galgala nuu godha. Ka galmeeffanneemi. Miiliyoonni 2 kan lillaahi jedhee galma nuu galchuu hin dhabamu. Warra screenshot godhate san keessa inshallah miiliyoonuma 10 hin qabadhoti. Ayyee wa ani mee Lama ka rabbiif jecha of dhonsee ni gadi haa ta'u. Nasri waa takkatti tana bichaa dubbadha. Anillee kuulii deemuu fedha. Wanni ani paartituu galgala kana nuu godhi jedheefi ulamaa kana akka har'a argan kana borullee wal biratti hin argannu. Sagantaan kunillee namni garagaraa dhufe. Amma haa boqatanii deemnee kuulii oollee galgala walitti dachaana. Uduu paartituu 10 tana ol guunna. Galgala nuu gootanii hoo tuni requestii kiyya bazzawwe. Yaada kiyya. Abdallah, nashaatni kee bareeda. Akkuma nashaattee 60rraa 500 jettu sii galee akkanumattu nam mul'ate miirri kan kee kaarraa kun jechaadha. Maasha Allah. Amma namni har'a akkanatti haa bule kuni yooma anumarraa iyyuu kaate wallahi taa'ee hin danda'u amma boru galgala. Sa'aatii meeqa live irra teenne? Sa'a 9:55, sa'a 10 teenne. Kenoo TikTokii irra laaluu dandeessa. Ani TikTokii irra laalee isin agarsiisaa jira. Abbaa Obsinaa, nama biyya sana irratti haa xumuranii ergaa gabaabaa naa kenna. Si galee guyyaa amma boru miti sa'aatii 24 jismiin kiyya walitti hin deemu. Ani mataan kiyya iyyuu. Waan hin goone. Dhumarra warra jiran waliin ta'an ka akka Aslii, ka akka Iluu, ka akka Sharafuddin, Iluullee warra calqaba dhufeetiin balbala kana banee biraa deeme 100 kenneetiin right away yooma san Maali yooma san maal wanni godhe share nurratti hin godhinaaree yooma Kanaaf wanni godha bakka waan suutatti walii manna keessummaa galchinee walii manna tan amma. Abba Abdallah nuun fixan. Kaasa. Amma malaanuu muramte jedhe. Amma waan goonu. Amma gara xaalibuu naa deebisaa sagantaa. Hin deebistan. Babbareedaawwan kiyya. Daqiiqa ustaaza dambaan isin qabne amma wanni nu gootani maqaa haadha abbaa kiyyaatiin illee maqaa Abdii Hukumee ka abbaa Abdallaa ka Nasraddiinii ka qeerroo asaasa hiriyyaa. Rabbi umrii haa dheeressu. Hajichi gaafa awwala dawaaf deeman biyya keenya san dhufanii namni hedduun illee harka isaaniititti islaamummaa fudhate. Anama handhuuraa qabaa fi raaddi gurraatti maatii isaaniiti. Horii keessaallee jechuun horii maalaa keessaa raaddi gurraattiidha waggaa Allahu akbar, Allahu akbar. Akkasii handhuuree fi jira maatii isaaniitti gaafa gara biyyaa deebi'e hin fidaa fi yookaan gurgurataniillee. Masha Allah, masha Allah. Horii maalaallee haa argatanii ishee nama ilmoottillee warri ulamaa nu waa tufuu jechuu barbaadeeti. Nasri, osoo jennu Abbaa Abdallaa dura wanni dhiifama kiyya lafa Mabruukitti dhalate sana natu dhaqee ilaale. Mee fachuun obbaafatanii lafa Mabruukitti dhalate sana natu dhaqee ilaale. Kokkossa kun daarii Sidaamaa sanii gaafa dheengadda Ameerikaa irraa biyya dhufe dhaqee ilaalee achi dhadhaa nyaadhee damma dhugee achi waa meeqa ta'e loon jennaan achi jira. An horii maalaa keessaa raadaa jiruti osoo sangaallee jedhe wanni isaan irraa hir'atu hin jiru. Ummata dureessa, haqiiqatti dhugumaan dureessa ummanni sun. Kanaaf Mabruukoo kiyyaan galatoomi jechuu barbaadu, ulfaadhu wallahi. Olomoota geggeessaa isin booda haasoftani. Ayya galatooma. Mabruuki jechuun nama amannu, nama jaalannu, nama kabajjinu, nama bakka guddaa qabnuu fi horiillee keessa Saahiba Abbaa Abdallaa jedhu. Raada gurraattii kennee maatiin isaanii haa fudhatanii gaafa biyya gale ofii geessaaf jedhe. Dhageettanii mi xaalibu? Amma isteejii gara olumaa'ii haa deebisnu warri gastii nashaaxaaf gammachuu 8 miiliyoona osoo kanaa olillee jeeqnee nutti hin farachisiisu. Qaama booda garuu bakka olumaa'iin jiranii yoo jeeqne hin ta'u. Raada gurraatti illee nurraa fuudhaa 8 miiliyoona illee hoo'aa teessan isteejiin. Allahu Akbar. Normally kan yeroo Akkatti isin gabaabaa dhaabu keessaa malee dammaa isin qabe. Dammaan isin qabe jedha Raamseen reefu doolaara ajaa'ibaa dhiigee ati VIP dha waan ta'eef maafi mushkilaa def. Yaa, so ani maqaa ayuun barbaadu. So obboleettii tiyya abbaa manaa isii akka malee jala dhukkubaa asumatti du'aa naa gootanii fi barbaada. Akka malee faana cinqamte. So 50,000 kennee jira 60n guute du'aa naa godhaa fi. Yaa. Maasha Allah, Ramadaan Haji Waliyyii Tufaa reefu 50,000 jedhee 10tti dabalee abbaa warraa obboleettii tiyyaa na jalaa dhukkubaanii soddaa keennaa Rabbi nu haa fayyisu jedhee. Ramee kiyya, soddaa qabaatanii akka keetii kana garuu maal godhanii? Galatoomii, nama du'aa hin. Amiin, amiin, amiin. Itti aansuudhaan gabaabbinaan normally mallaqni haga ammaa dhiyyatame 8,535,035 raada gurraatti waliigalatti kana fakkaata. Wantootiin hafillee yoo Rabbi fedhe insha Allah waan karaa salphaattiin guutan waan ta'eef ulamaa'iin ka akka haajii kennaa Haaji Yuusufiin jechuudha. Akkasuma ammallee namoonni ulamaan gurguddaan darsiilee waan qabaniif irraa wal caalaa ulamaa'ii kennaa ni beeytanii darsii qabanii barsiisa sadiif ilmaan isaanii irraa ooluun akka malee isaanitti ulfaatee du'aa'ii keessan isin duuba isinii goonaa. Duuboo teessan tadiinii duniyaallee akka Rabbi isin bareechu ofirratti qabannee jirraa. Isiniin goone jennee garaan keenya nu beekaa, garuu nurratti hin haftu, duubarra du'aa'ii isinii goone jedhanii deemanii. Kanaaf insha Allah warroonni du'aa'ii kallattiilee gara garaatiin kan rahimni isarraa eeganaa haadhaa abbaan narraa amrii ta'anii jiranii akka Rabbi jannata naa kennu jedhanii, ka ilma barbaadaa du'aa'ii kana deeffate, kan fayyaadhaaf deeffate, ka kallattii gara garaatiin deeffate, akka walii galaatitti insha Allah du'aa'ii mata hidhaa sheekni keenya Sheekh Umar nuu haa godhanii. Hangama kiyyaan akka waliigalaatitti naasaa irraa gad jalqabee warroonni guyyaa hadhaa waamicha kana awwaattanii asitti dhuftanii jettan waan isin harka Rabbiin jala qabattanii Rabbi irraa kajeellaa qabdan waan diinii duniyaatti illee khayrii isinii qabu hundaa Rabbiin isinii haa awwaatu. Hedduu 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 isinirraa gammanne. We are proud of you. Ilmaan akka keessanii babbareedaa kan walii tokkummaa qabu, ka wal jalaa dhagahu, ka khayrii irratti eeganaa wal dorgomu, nama akka keessanii Rabbiin nuu kennu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bareedumni teessan ta duniyatti dhaabattuu miti, ta zalaaqee haga jannata Rabbii deemtu Rabbi isinii haa taasisu. Galmaan Rabbi isin haa gahu. Isin ijaare Rabbi isin hin diigini, isin mudhise Rabbi isin hin dhossini, hamtuun isin hin argati. Eegana ammallee hamtuun takkaayyuu daangaa keessan hin gahini. Kheyriin hambaa fagaattellee isinii haa dhiyaattu, ta hambaa dukkanooftellee isinii haa iftu, ta hambaa eegana ammallee yaaddoo taatellee isinii gammachuma haa taatu. Jiruu teessan ta duniyaallee Rabbi isin tolchee ta akiraallee Rabbi isin haa tolchu. Nuuf galatooma, nuuf ulfaadha, ulfinnaa fi barakaa ufii keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Duraa duuba keessa Rabbi isin haa tiissu isinin jedha. Sheekni keenya Ani Sheekh gama 10,000 itti isinii dabaluu maqaa Mabruukiitiin obboleettii isaaniitu irraa amrii ta'e, Rabbi isaanii haa araaramu. Maqaa obboleettii isaaniitiin kun Mabruukiin irraa 10,000 itti guutuu barbaanna irratti edaadhaa isiisan. Du'aayii godhaa fi Inshallah. obboleettii isaaniiti. Mabruuk 8,545,000 ta'ee jira. Wanni kun kaayee ofumarraa dhaabne malee dhaabatutti hin jiru inshallah. 10 miiliyoona Rakkoon qabu amma booda nama haarawa isinitti hin galchu keeyraat ati waan Assalamu jirtu alaikum qabdaa waan warahmatullahi wabarakatuh. Obboleettii taate sanii du'aayii godhaa fi du'aayii gootan malee bira hin kutina. So reefuma tana Ramsee obboleessi kiyya dubbatee ture, obboleettii tiyya jala abbaa manaa isii dhukkuba. Inshallah durallee birrii 50,000 kennee ture, ammallee 50,000 maqaa isaatiin itti dabala jechuudha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.